isin gorsa ji'i. Wanni an isin gorsu an taquumuu lillaah Rabbumaa jecha xiqqo gad dhaabbattanii nama lamallee taatanii kophallee nam lamallee wal agartanii walitti hasaastanii kophallee dhaabbattanii lubbuu teessanitti hasaastanii tafakkura akka waa xiinxaltan isin ajaja jiini akka xiinxaltan mee waa xiinxalaa mee waa gallaalaa sa dhiiroo maalitti jirra sa yaa dhiiroo garam deemaa jirra mee tafakkura godhaa gad xiinxalaa je'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala garam deemaa jirra fa eyna tadhabuun akka hawaasatti akka ummatatti akka oollatti akka maatiitti garam deemaa jirra garri deemaa jirru kuni garuma milkiiti dhiiroo maal taane budaan nu nyaate moo balaa maaltu nutti bu'e akkamitti dharaa fi dhugaa adda baasuu dadhabne akkamitti gizee takkallee haqaaf dhaabbatuu dadhabne maaliif guyyuu ijoolleen teenya wal miidhuun guyyuu ijoolleen teenya wal hidhuun wal tumuun wal ajjeesuun maaliif daangaa argatuu dadhabe ijoollee teenya maal taatan maaliif dubbii kanatti daangaa godhuu dadhabne rakkoo nama lamaa bal'ifnee rakkoo hawaasaa maaliif goona yoo rakkoolleen argamte namni kun hundi nama tokko maaltu adda nu baasee gama gama wal nu lolchiisa rakkoon rakkoo walooti yoo furmaatatti goone maal qaba maaliif gama gama baanee wal finnaa yaa ijoollee tiyya namni miira keessa jiru namni yeroo kana amma miira aaraa keessa jiru haasawni kiyya kunilleen akka isaan galle amana'an haa ta'u cal'isuun narra hin jiru namni amma miira keessa jiru miira hijaa keessa jiru yoo miira harka kafalatuu keessa namni jiru haasawa kiyya kanallee akkamitti akka inni ilaalu rabbuma tokkichaatu beeka haa ta'u mee bayyanadhaa yaa ilmaan kiyya mee bayyanadhaa mee maaliif gama gama baatanii ganda ganda baatanii maa wal loltan maaliif wal fixxan rakkoo yoo argamte namoota rakkoon jiddutti argamte san jidduu maan finne maa bal'iftanii rakkoo gandaa yoo rakkoo naannawa adda addaa gootanii gama gama maaliif walit duultan dubbiin kun akka waan hamaa ta'e numa beeytaniimi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessatti walaa taziru waaziratun wizra ukhraa jedha lubbuun takka lubbuun ufiifuu yakkamtuu taate yakka nama biroon ba'attuu jedha lubbuun takkalleenuu yakka lubbuu takkaan ba'attuu jedha badii namni tokko balleeyse irraa namni tokko hin gaafatamu badii Muhammad balleeyse irraa badii namni tokko kan Muhammad jedhaniin balleeyse yoo namni tokko kan Aliyyi jedhaniin balleeyse irraa Yuusuf hin gaafatamu Abii Bakarilleen hin gaafatamu abbaa badii san balleeysetu badii san irraa gaafatama amma miidhaan nuti wal miidhaa jirru nama lama fakkeenyaaf kan naannoo Su'uuditti wal lole yoo naannoo Yamanitti wal loleef jecha namni tokko xarafa Su'uudii ka jiru yoo xarafa biyya takkaa ka jiru ka humaa takka quban qabne hujii isatti jiru miidhama yoo namni tokko ka karaa deemu miidhama namtichi kun immoo rakkoo takka quban qabu yoo fagaatte namoota biroo boolisa naannoo sanii shurxaa ofirraa eeguu malee nama akka kiyyaatu na miidha jedhee ofirraan eegu duuba. Akkasitti rakkoo tana keessa bu'ee rakkoon tun isa mudatti jechuudha. Haalli ani ijaan arge ijoollee teenya haala nama suukanneessu. Haala. Haala namni ilma namarratti hin dalayne, nama gosa takkaa dhiisi, nama ummata tokkoo dhiisi, nama saba tokkoo dhiisi, nama amantii takka wajji qabu dhiisi, abbuma fedhe duniyaa tanarraa, hattaa bineensallee akka amma nuti wal goone kana bineensallee namni hin godhu. Duuba obboleessa kan kee dhiira akka keetii akkasitti miidhaa akkas fakkaatu irra fidanii waywaachisanii odoo nuti ilaallee agarruu, subhaanallah, wanni dalagamaa jiru, gara jabeenyi hammana hammaatu kun, gara jabeenyi kun maalirraa dhufe? Ijoollee teenya, maaltu akkana garaa nu jabeesse? Maaltu akkana garaa nu hammeesse? Maaltu akkana walitti garaa nu jabeesse? Akkamitti akkana wali garaa jabaanne? Maal taane? Balaa maaltu nutti bu'e? Ijoollee teenya, mee xiqqoo miira keessaa bayaa, waan inni isiniin ji'u kana na dhaggeeffadhaa. Yaa ijoolle, nama lamaatu Nabi biratti sallallahu alaihi wasallam wal falamanii afaanin xiqqoo afaan wal fuudhan. Namni tokko ni aare, isaan lamaanirraa tokko hedduu aare. Aaree fuulli isaa kun diimatee, hiddi morma isaa kun hundi akkana ka'ee dhaabbate. Fuulli isaa xiqqo malee dhiiga dhiiga naqate, dhiin naqqaawe fuulli isaa kana. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, "Ani waan tokkon beekaa, odoo namtichi kun waan san je'e ka aarri kun irraa deemu waan sanin beekaa," jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Law qaala a'uudhu billahi min ash-shaytaan irrajiim," odoo jecha kana je'e, "Rabbitti maganfadha shayxanarraa," jecha juu kana silaa je'e, wanni inni amma aarri silaa isatti jiru kun irraa deemaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana dhufanii sahaabaan itti himan, bar Nabiin akkana ja'a sallallahu alaihi wasallam, "Silaa a'uudhu billahi min ash-shaytaan irrajiim jette, wanni amma sirraa mul'atu kun, aarri kun sirraa deema," jee Nabiinii jedhaniin. Jennaan namtichi kun maal jee? "Aboo deemaa siyana, way maraadha, way maraataadha," jeen. Nama maraatetu a'uudhu billahi ja'aa jechuu isaati. Way maraadhee jee. Duuba yeroon amma isinitti haasa'u kana akka namticha kanallee tahuu numa sodaadha. Haa ta'u immoo litaciyahaa uzunun waaciya, gurri waa qabattu, aqliin waa hubattu waan kana ni hubatti je'ee yaada. Bu'aa eenyutiif kan nuti wal finnu? Bu'aa eenyutiif wal miina? Bu'aa eenyutiif cubbuu walirra dalayna? Eenyutu fayyadata waan kanarraa? Faayidaa eenyutiif? Eenyu miidhamaaf fayyadate moo ka miidhu kanaaf fayyadate? Faayidaa eenyutiif? Maal taane? Akkamii gatteenyee rakkoo jirtu furmaata godhuu dadhabne? Namni immoo waan kana wal jalaa fuutan, wal jalaa fuutanii dabarsitan. Yaa obboleessoo, ibidda irratti banzeelan naqinaa. Ibiddi yoo bakka takka qabate, warri isaat adagalleen bishaanin dirmata malee ibiddaan hin dirmatu. Makiinalleen bishaanin dirmata. Nami lama yoo afaan wal fuudhe, tuutti takka yoo wal dhabde, gandi yoo wal dhabe, gosti yoo wal dhabde, lammiin tiyya bishaanin dirmatti malee ibiddaan hin dirmattu. Maal taatanii aadaa hawaasa keenyallee wallaallee, shari'allee wallaallee, waa hunda, seera duniyaan itti bultullee wallaallee, seera heera maal jedhaniin daggalaa yoo taate malee, warra takkaa wanni takka isa biran gahin, akka nuti godhaa jirru hedduu bareedaadhaa miti. Yaa obboleessoo, namni aqlii qabulleen tokkollee waan kana hin deeggaru. Abbummaan fedhe atilleen hin deeggartu yoo aarri hoggasi jiru san taate malee. Hoggaa aarri sirraa gale atilleen waan san hin deeggartu. Ammoo shayxaanni as keessaa qooda qaba. Adda nu fageessuu, garaa walitti nu booreessuu, nama achii dogoggora dalagu san odoo hin ta'in, namuma biyya jiru ka bakka biroo jirutti illee garaa keessatti jibbanna uumu, hammeenya akka walirratti hammaannu uumu, akka wal shakkinu. Ijoollee obboleeyyan wal godhattee, laga wajji ceetee, bahar wajji ceetee, obboleeyyan wal godhattee wajji jiraattu, waan argatte wajji nyaattee, wajji dhuydee, rakkoo wajji ba'attee, wajji beeloytee wajji jiraatan. Hoggaa amma wanni akkanaa dalagamtu mee akkami garaa kamiin ijoolleen tun wajji galti ta birolleen garaa kamiin wajji teessi mee? Shakkii walitti buufnee shakkii walitti uumnee akka wal hin gargaarre akka wal hin deeggarre akka walitti hin booharre taasisaa jirra yaa obboleeyso. Rakkoo tuuta muraasa takkaatiif ummanni keenya akka itti wajji jiraatu dhabee zannii walitti badee keessi isaa walitti boorawee namni wajji yaa'ulleen haga wal shakku takka yoo'awu garaa keessaa qulqullina hanga dhabu takka balaan akkasii nu mudatte yaa ijoollee teenya. Namoonni adda addaa ka bakka adda addaa jirtan haasawni afaan keessan irraa bahu haasawa bareedaa haa ta'u. Haasawa balaa dhaamsu haa ta'u. Haasawa ibidda dhaamsu haa ta'u. Haasawa araara ummata jiddutti fidu haa ta'u. Inna al-abda la yatakallamu bi kalimatin min sukhtillaah laa yulqii lahaa baalan fayahwii bihaa fi jahannama sab'iina khariifaa. Akkana jedhan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam, Gabrichi haa dubbii takka dubbata, dubbii sana odoo miizaanatti hin goone, hangana dubbiin tiyya tun hagana geesse jechuu kan yaanne, dubbii Rabbiin jibbu dubbata, dubbiin tun hangana guddattee hin laalle, sababaa dubbii sanii ibidda jahannam keeysa gad deema amata 70 je'an Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Man aala man a'aana calaa qatli muslimin namni obboleessa isaa ka islaamaa tokko ajjeesuu irratti gargaare hattaa waloow kalimaa guutulleeniimi ishaarumaan akkas godha dhawa ajjeesaa dhiiti dhawi mataa bashashsi mataa fottoysi mataa akkana godhi qaama cabsi harka cabsi jechuudhaa mitii'u beeki ishaarumallee yoo kenne, ishaaraa wahii agarsiise, akka nama ajjeechaa san keessatti sharrakee tahaa jedhan. Wajji ajjeeftetti laalamta. Ati amma ka bira jiraattee lubbuu san hin baasin, akka nama lubbuu san baasetti lakkaawamtaa jedhan duuba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan gaarii irratti wal gargaaruu nu ajaje. Waan hamturraa wal dhoorkutti nu ajaje. Lata'khudhunna alaa yadi dhaalimi wala ta'xirunnahu alal haqqi axraa. Harka nama zaalimaa qabaa. Isin keessaa nama nama miidhu harka qabaa. Harka qabaa haqarratti dhoorkaa. Akkas nuun jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Qabaa zaalimni gosa hin qabu, ganda hin qabu. Namni nama miidhu ganda hin qabu, biyya hin qabu. Namni nama miidhu bakkum hunda jira. Walii galaa nama nama miidhu san harka isaa qabaa. Akkasitti ajajamne. Unsur akhaaka zaaliman ow mazluuman. Obboleessa keetii tumsi. Isaa nama miidhus, isaa miidhus, isaa miidhamus jedhan. Sayaa ergamaa Rabbii jedhan sahaabaan kun. Isaa nama miidhu ni tu isaa miidhame ni tumsinaafi nama nama mii nama miidhameef tumsuurree akka isaa nama miidhu yoo akkamitti tumsinaafi jedhaniini sahaabaan nabi gaafatan sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa inni miidhame ni miidhamee tumsuun haqa, ammoo isaa nama miidhu akkamitti tumsinaafi jedhanii nabi gaafatan sallallahu alaihi wasallam. Wayta kana nabiin maal jedhaniini? Zulmii sanirraa dhoorkita, miidhinsa inni nama miidhu sanirraa dhoorkita, santu isaa tumsuudha jedhan. Badirraa dhoorkite, nama miidhurraa dhoorgite, dhiisa dhiisa abalu waan kana jettee dhoorgite, santu isaa tumsuudha jedhan. Namni waan hamtuu namarratti hin dalagu, boru wanni akkasii narratti dalagamti jechuuf dhaba. Ilmoo namarratti waan hamtuun dalagan, boru ilmoo teetirratti dalagamtiif dhaban. Obboleessa namarratti hamtuun dalagan, boru obboleessa keetirratti dalagamtiif dhaban. Gosa namarratti hamtuun dalagan, boru gosa teetirratti dalagamtiif dhaban. Maatii namarratti badii dogoggoran dalagan, boru maatii teetirratti dalagamtiif dhaban. Lubbuu namarratti akka maleen dalagan, sirratti akka malee dalagamuu sodaadhaaf. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, yeroon amma isinitti haasawu kanarraa namni Rabbi aqlii isinii kenne, namni Rabbi beekkomsa isinii kenne, namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sagalee isinii kenne, rakkoo ijoollee teenya jiddutti deemsifamaa jirtu san yeroo gabaabduu sanatti akka dhaamtanin isin kadhadha maqaa Rabbiitiin. Namni sagaleen isaa dhagayamtu, namni waa bu'aa buusuu danda'u, ka bakka sanitti dhihoo jiru, yoo waan kana qaceelee nurra keessa beeku, yeroo ammaan isin lallabu kanarraa kaaftanii rakkoo ijoollee teenya jidduu deemaa jirtu san akka dhaabdaniin isin gaafadha. Ijoollee teenya jidduutti waan deemaa jiru san, ilmaan kun ilmaan keenya, bakka fedhetti haa dhalatu Oromiyaa tanarraa. Ilmoon tun ilmoo teenya, namni kun nama keenya, namni kun ummata keenya. Rakkoo isaan jidduu deemaa jirtu san halkan edanaa kana bira akkan dabarre, hanga dabreewu Rabbiin nu haa araaramu, asumatti akka dhaabdan, nama amma miidhamaa jiru akka miidhama san irraa dhaabdan, namni waan kanaa miidhame yoo jiraate akka hawaasa kiyyatti buula kafallee wal aannee ummata gama fayyaa gara nagayaa akka deebif. Wanni tun deemtee deemtee rakkoo hawaasa keenyaa akkan taane, rakkoo hawaasa keenyaa akkan taane. Wanni kun deddeebi'aa jirti. Deddeebitee amatuma baranaa kana keessa, amatuma kana ka amma fixaa jirru kana, 2016s ta'ee, 17s ta'ee, 2024s ta'ee, 2046s jennus, akka hijirattis amata dabarsine kanarraa ilaa har'atti wanni kun yeroo hedduu nurra deddeebi'aa jirti. Wanni deddeebi'aa jiru kun immoo waan bareedaadhaa miti. Wanni kun lubbuu namaati, qaama namaati. Yaa obboleessa kan kee tokko ka akkuma ati jiruu jirjiirratuudhaaf deemtetti jiruu jirjiirrachuu deeme, hoggaa haalli rakkinaa kun isa mudatu si gammachiisa? Hoggaa nuti miidiyaa irratti as baafnee ilmaan xixiqqaa kana, ijoollee tana miidiyaa agarsiisaadha, waraabaadha, viidiyoo waraabaa hoggaa nuti wal miinu kana, haati as jirtu, haati ilmoo san dhalte, abbaan ilmoo san dhale, warri ilmoo san qabu maaltu itti dhagama? Yaa obboleessoo, abbaa ilmoo sanii qofaami, haadhallee qofaami, namumti waan kana arge maal nuun ja'a? Miidiyaa irratti ummata akkam nuun ja'a? Akkamin nu madaala? Akkamin madaalamaa jirra? Maal godhaa jirra? Yaa ijoollee tiyya, yaa ijoollee tiyya, maal godhaa jirra? Maal jirra? Maal taane? Balaa maalumaan nu bu'e? Balaa maaltu nu bu'e? Balaan tun hoggu takka ol kaati gad deebiti. Nama meeqaas gidduu dhabaa jirra? Nama meeqaatu qaama isaa hanqaama hir'ataa jira? Nama meeqaan lubbuu dhabaa jira? Nama meeqa qabeenyi isaa badaa jira? Nama meeqaatu akhiraa dhabaa jira? Nama meeqaatu Rabbi dhabaa jira? Yaaboo, Rabbi haa sodaannu, gama Rabbi haa deemnu. Yaa obboleeyyan islaamaa, Rabbi haa sodaannu. Aboo, ummata nu daawwatuuf illee kabajaa haa goonu, ummata keenyalleef kabajaa haa goonu, diinilleef kabajaa haa goonu. Badii amma ijoollee teenya jiddutti deemaa jirtu tana, yeroon amma isinitti haasa'u kana booda namni tokkolleen akka hin miidhamne, namni ijoollee akkasi qabee harkaa qabdus yeroon amma sitti haasa'u kanarraa ijoollee san gad lakkisitu. Warri wal miidhaa jirtan miidhaa walirraa dhaaba. Rakkoo argamte gattaa'aa waliin haasawaa, akka itti haasoytan ni beeytani. Nutillee yoo isa afaan wallaallee isinirraa fagaanne, isin ammoo akka itti haasoytan beeytani, akkatti wal araarsitanis ni beeytani. Aboo, teessanii ijoollee walitti hin eeginaa. Yoo gama gama baatanii, isinis gama tokkoo gortanii, tokkos gama tokkoo goree, daranuu dubbii tana akka oowwitu hin taasisinaa. Yaa obboleessoo, gara dubbiin tun itti dhumtu, gara itti namni nagayatti argatu, gara itti namni walitti araaramu, gara sanitti fuula haa deebinu. Bakka dubbiin irraa kaate ani hin beeku, isin ammoo beekutu mala. Ani immoo miidhuma namni wal miidhu arge, waan san garaan na ba'atuu dadhabe, waan sanin taa'ee ilaaluu dadhabe. Ijoollee tiyyata miidhamtu, ijoollee tiyyata wal miitu akka itti cal'isuu wallaale. Akka abbaa tokkotti, eessarraa dubbiin kun kaate? Eenyutu dogoggora badii qabaa? Eenyutu waan kana eegalee? Eenyurraa kaatee? Haqiiqatti ani keessan beeku duuba, isin ammoo wal beeytan. Yoo fagaate namuma lamarraa kaati gaa. Wanni kanaa silaa waa ummata irraan kaatu. Rakkoo nama lama jiddutti argamte bal'ifnee bal'ifnee akka amma mudanne kana muduun waa aqliidhaa miti. Mee oggu takka aqliitti deebi'a. Aqlii teenya ta Rabbi nuu kenne tanaan yaadaadha. Rakkoo tana gama furmaata akka naa gootaniin dhaamsa isinit dabarsa. Warri wal lolaa jiru lola san ammumarraa akka dhaabdan. Namoonni birootis dirmattanii waan kana jidduu seentanii akka dhaabsiftan, warra wal dhabe kana nagaya akka jiddutti buuftan, haati ilmoo ta biyya jirtu nagayaan akka raftee bultu, abbaan ilmaanii akka nagayaan rafee bulu, namni ilmaan alaa isa biraa bahe yaa dhiroo maal keessa jira je'eetuu yaada jira, yoggaa ijoolleen wal loltee wal fixxee wal fixuu eegalte je'an jeeqama akkamiitu hawaasa jiddutti dhufa? Hadaraa hadaraa Rabbi jecha waan kana gad taa'aa laalaa, rakkoo jirtu tana furmaata taasisaa jechuu isin kadhadha akka abbaa tokkotti, akka abbaa ilmaanitti isin kadhadha, akka namni ilmoo ofii kadhatutti isin kadhadha. Rabbii ja'aa jidduu seenaa ijoollee tana adda dhaabaa. Aboo ijoollee teenyaa miidhamaa jira maal taatan aboo aqliin maal isin taate yaa ijoolle? Maaluma taatan yaa abbaa? Hadaraa waan kana yeroon amma isinitti haasawu kanarraa rakkoo tana akka ijoollee teenya jidduu dhaabdan, akka nagaya nuu buuftan, akka araarri ijoollee jiddutti bu'u isin gaafadha. Jazaakumullahu khayran. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan isin tattaaffii gootan keessa barakaa kaayee rakkoo hawaasa keenya jidduu jirtu Rabbi jidduu haa fuudhu, nagaya Rabbi walitti haa taasisu, Rabbiin qabbanaa fi nagaya akka nuu buusu Rabbirraa kadhadha. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu aleykum.